Gaaddisa tiyyaa hin shakkinii keessi kee kiyya yoo tatanii. Akkam naa jirta bareedduu koo hedduun si yaadee jira. Siif jira bareedaa koo anis akkasuman si yaade. Yaadni jaalala keetii guyyaaf halkanis addaan na wallaalchisee jiruudhaan na weeraree akkasitti jiraachaa. Boonaa koo anis akkasuma yaadni jaalala keetii hedduu na sakaale halkaniif guyyaa isaan addaan wallaale. Yaadni koo guddaan dafee si argachuudha. Haadha manaa koo kan haalan jaaladhu si gochuudha. Kanaaf karoorri kee maali? Maali yaadda? Boonaa koo anis yaadni koo akkasuma. Osoo dafee haadha manaa kee gaarii taheen hedduu hawwiin qaba. Garuu mee waan tokko si wajjin mari'achuun barbaade. Haala qilleensaa kan biyya keenya keessa deemaa jiru argaa jirta. Osoo suuta tasgabboofnee bultii gaarii wajjin ijaaranne baay'ee natti tola. Kanarratti maal jettu? Beeytuu koo boontuu koo an kanaafin si jaaladhe. Hunda keessayyuu kanaafin si filadhe. Ati yaada koos, qaama koos, ija koos, waan hunda waan siin jedhuun qabu. Yaada koos laaltee beeyta. Kanaafuu wanti ati naaf jette kun waan sirriiti. Hedduun si jaaladha, hedduun si kabaja. Yaada kee sirraa fudheen jira. Wanta akka rakkoo hin qabu. Si faanan jira. Akkasi abbaa manaa koo qaalii. Anis hedduun si jaaladha, hedduun si kabaja. Sirra beekee osoo hin taane yaada waliif qooduun, yaada waliif gumaachuun barbaachisaadha jedheeti. Bultii keessatti wal jalaa dhagahuun, walii tole jechuun, gammachuu wajjin jiraachuun, yaada gamaa gamanaa wal jala qabuun haala bultii bareechuudha. Kanaafuu anis waan ati jette naaf ta'a. Wajjin wal jaalannee galma gaarii akka geenyu sawwii qaba. Akkasi haadha manaa koo qaalii. Ati anaaf badhaasa Rabbiin addunyaa kana gubbaarratti naan badhaase. Ifa addunyaa kana kan Rabbiin naaf ibse keessaa isii tokko ati. Qajeelumaaf, bareedumaaf, waan hundaafuu nama daalteerta. Si jaalladha. I love you. Abbaa manaa koo qaalii yaada galee jiruu tiyya. Ijannoon ati jaalala keessatti qabdu, yaadni ati jaalala keessatti namaaf kennitu, jaalalli ati anaaf qabdu jireenya kana keessatti utubaa ta'e naan dhaabachaa jira. Hedduu naaf galatoomi, hedduun si jaalladha. Karoora koo ka fuuldura sititti naaf yaadaa jira. Hedduu tokko naaf galatoomi. Yaadni kees yaada bilchaataadha. Yaada naaf laatteef galatoon guddaa na biraa qabda. Si jaaladhaanis. Yaada galee jiruu tiyyaa. Yaa ka bultiin tiyya guutuun isiin dhaabatte. Yaa faaya qalbii tiyyaa. Mi'eessituu jiruu tiyyaa. Anis hedduun si jaalladha. Yaada wal jalaa dhageenyee walirraa fudhachuu kennaaf hedduu galata qabda. Galatoom si jaaladha. Walaloo tana si affeeree addaan baana booniyyee. Agartuu koo mirgaaf bitaadha naaf ati. Kan yoomillee hin dhumne narraa qabda gatii. Haadha manaa koo si naaf kenne rabbiini. Sichi dabareen kootii siif jira hin yaadini. Sitti obse obsee koo hunda na barsiifte. Ana nama gochuuf ofii kee of miite. I love you haadha manaa koo gaarii. Hedduun si jaaladha. Naaf galatoomi. Naaf jiraadhu jiruu gaarii.